Ara nan beeka dirree doo nan beeka. Nan beeka dirree nan beeka. Ara gis nan beeka. Ani wanno jechuun keessa shi nan beeka garuu wanno shi waan itti ijaaramtee naannoo magaalaan shi aartii qabdi. jechuun haala addaa qabdi miti dirree doo baay'ee bareedee nan jaaladha dirree doos. Dalleenii sidha aartiidha. Aartiidha. Baay'ee sitti tola. Baay'ee natti tola uummanni dirree doo isin baay'een isin jaaladha baay'ee isin kabaja nan dhufa achis gaafa tokko qopheessee tanan sagantaa tokko wajjin dhufu kiyyanaaf jechuudha. Mucaa tokko maal jedhee na gaafate. Ani Oromoodha ani dhaloonni koo asuma Finfinnee keessa garuu aadaa koo seenaa koo sin dagadhu nan jaaladha si galee. Amma maali mucaa tokko ani irreessas duran dhaqaa Zarihuun Wadaajoo hunda isaanii artistii Zarihuun Wadaajoo fa'aa artistoonni Oromoo dura Abbaa Shumbee fa'aa waliin iyyuu maccaaftu lamaatti dura wal beekna jechuudha. Amma miti kanan Oromoo keessa wannoon jedhee jechuun irreechas nan deemaa ture sagantaa Oromoo adda addaa nan deemaa ture nan beeka aadaaf seenaa koo jechuudha. Amma maali mucaa tokko maal naan jedhee engadda torbaan iyyuu gunne ani Oromoodha naan jedhee dura Oromoo miti naan jechaa ture maaf zaranyaa taata maaf Oromoo jettaa naan jechaa ture amma dhufe ani koo Oromoodha naan jedhee amma maa saati kana seexaana iyyuu Oromoo ta'uu barbaadaan jedhee galatoomi. Galatoomi. Ashaaba.